Obbo Geetaachoo Gammachuu jedhama. Naannoo Oromiyaa godina Arsii lixa. Aanaa Arsii Nageellee ganda qaraaruu garee Shifininaa keessatti argamna. Akkuma beekamu baroota darban kana mootummaan hojii misooma sulula hojjennu keessatti daagaa hojjetaa turre. Kanaanis ol qabatee ammoo hadha naannoo kanatti garee Shifininaa keessatti lafa Obbo Nageessoo Wotichaa daagaa irratti hojjanna. Nu dhaggeeffadha jedha. Ashama naga bultanii. Ashama fayyaa bultanii naga jirtu. Fayyaa urgaa. Gaarii fayyaa. Obbo Nageessoo akkuma waliin dubbanne daagaa biyyoo maasaa keessan irratti hojjachuuf dhuftanii. Daagaan biyyee maali akka ta'e qonnaan bulaa biraati ibsuu dandeettu? Yeroo bara durii lafti naannoo kanaa bosonaan kan uwwifame. Amma ammoo ennaa sani lolaan nu jala biyyoon hin argamu ture. Amma ammoo qotee bulaan waan lafa qonnaaf babal'ifatuuf muka ciree irraa fixeef lafti duwwaa waan taateef lolaan waan biyyee sharasharee nu jala balleessuuf garee fi shanee keenya baafannee daagaa biyyoo hojjechuuf kun akka argitan kana hojjetaa jira. Gaariidha Obbo Nageessoo, akkuma dura jettan biyyoon naannoo kanaa waan dhiqamaa jiruuf daagaa biyyoo qofa hojjechuun waan kanaaf fayya ta'a jettanii yaaddu? Daagaa biyyoo bichaan biqiltuu keenya waliin ishee oduu ta'uun ta'an biyyoo daagaa gubbaatti baafnisanii biqiltuu adda addaa isa gubbaatti yoo dhaabne biyyeen akka nu jalaa hin baanee fi bosonni qara manca'ee badisuun illee akka nu margu nu taasisa jennee dhaman. Egaa Obbo Nageessoo, akkuma jettan daagaa biyyoo qofa hojjechuun ittisa biyyeetiif gahaan ta'a akkuma nuun jettan sani. Biqiltuu garaagaraa daagaa irratti dhaabuu fi biqiltoota naannoo keenyaa kunuunsuun biyyee kan akka deebi'ee nu gabbatuu fi dhiqama biyyee hambisuu dandeenya jettanii nu himtaniittani baay'ee gaariidha. Akkasumaan ammoo daagaa biyyoo kana hojjechuuf meeshaalee nu barbaachisan nutti agarsiisuu dandeettu? Isinitti agarsiisa. Humna namaa na barbaachisa. Jaaloo jedhama. Abbaa meetira lamaati. Kunniin jaaloo jedhama. Abbaa meetira lamaati. Kun ammoo haadaa meetira kudhaniiti. Abbaa meetira kudhaniiti jechuu. Maaliin gargaaramu? Isamma kana yoo waxxarree meetira kudhanii kan nu argisiisu jechuu kun. Haanni kun akkasitti baafnaan jettutu. Bishaan ammoo sirreessituu bishaanii jedhamti tun. Sirreessituu bishaanii jedhamu? Maaliin nu fayyaddi? Isin wanti nu fayyaduu fi lolaa yoo baafnu yoo daagaa biyyoo hojjannu bishaan garam akka jiru isii tanaan laallanna jechuudha. Isin laallee cinaa bishaan jiru isin nu sirriisiti. Kanaaf sirriisitu bishaanii jedhamti. Kana malee hojjechuu akka daagaa hin dandeenye bisaan waan nutti agarsiiftuuf kana malee daagaa hojjechuun akka hin danda'amne nu mul'ifti jechuudha. Kunoo maalinni? Kun ammoo chikaalii. Chikaalii kana ammoo iddoo tokko tokkotti dhaabannee innaa kanaan lakkaanee kaane. Chikaalii kana xillee gadhoofna jechuudha. Isa iddoo sanii qabsiifanna akkasitti. Xillee gamaaf gamanatti dhaabne kaane akka haanni nu woxxaramee daagaa sanirraa hin bannee nu fayyada. Nu fayyada jechuudha. Kunoo maaliif nu fayyada? Kun ammoo waan nu fayyaduu fi chikaalii kana gadi dhoofne biyyee keessa gadi lixisifannaan jechuudha. Itti fuufisuun maaliinni? Kun ammoo safartuu lafaati. Meetira jedhama. Safartuu lafaati. Inni ammoo waan tokko tokkoo fi lafaan safaranna jechuudha. Lafaan safaran. Kan biraa hoo maaliin nu fayyada? Lafaan safarachuu fi gaariidha. Kan biraa hoo daagaa. Wanti nu fayyaduu fi gadi fageenya daagaa hamma nu barbaachisu kanaan gad lakkaa'anna. Afaan bal'ina isaallee gizee laallanne haga isa nu barbaachisu asirratti waan argannu isaan lakkaa'anii argannaan jechuudha. Kanaaf fayyada. Kan itti aanu sun maaliini? Kan itti aanu kun ammoo daagaa biyyoo kan innaa qonnu kanaan gadi qoofarra jechuudha lafa san. Kana qotuu fi sarara ammoo waan tokko tokko illee baasuuf kanaan nu gargaara jechuudha. Kan itti aanu hoo? Kan itti aanu ammoo kun ammoo biyyee innaa qonnee jennee boolla daagaa biyyoo san keessaa biyyoo san baafnee afooti tuullee chiginyi illee akka irra dhaabnu kan mijeessu sun biyyee san kanaan baafnaan jechuudha. Obbo Nageessoo, meeshaa daagaa biyyootiin hojjetan nutti agarsiiftanii jirtanii kanatti aansee ammoo. Akkamitti akka hojjetamuu fi maaltu akka hojjetamu nutti agarsiisuu dandeettu? Agarsiisuu hin danda'amu. Namoonni naa dhufanii jiranii humna namaa nu barbaachisa. Isiniif ibsaa Obbo Geetaachoo, daagaa biyyoo hojjechuu fi duraan isa jalqabaa jaaloo qabnaa. Jaaloo keenya qopheeffannee jirra.
Itansi ammo hada meter kuni kena in kabna hada meter kuni itu ummat alle garik ya fat dek wujud jadu harga kabaku nak nanti yani wujud jadu kabu. Ammo harga itu tentu ni serius tu bishani ti hada meter kuni irati hidamti meter bishani jiduti kah hidani jidu kesat yecu. Bishan kan ammo isin faida isin kini daga biyo kan wujud cuota ane isin gama daga biyo jundan denu. Sebab ini le. Jika bishani garami garama kajigu isi tu nu ibsa wan taefi isi tanah hujanna kurwa kahana tu hujanna jitu isi tanah tu ani. Mak ajal kamu nuka cikali kacil amari tu nur abaka. Do jalu gakafat ni boda cikali tu kutuk kacil citlin abak. Jawab dah kamaram. Amma mal tu bishani boda. Gakana boda amma wan taefi cikali gak obne boda jalu gak ibsine ti meteran ni basu tu nafi cok. Okay, gak dah ibsani lah. Ibsa sih hujan, salah lepas. Salah mana? Kasih. Kasih. Kasih hujan kasih. Jika ada kan utara ni boda, santimeter shantam berbaca jinne jirat ribat awan jirah. Santimeter shantam seharga cuma mut ribang kun asyik jirat. Gaman adi damisan furanna. Gaman ribang gaman adi damisan furanna. Wuli kereta santimeter shantam itu kun jidu tak ecu. Kaum sanu tak je, kaum sanu tak je, sekali. Gamanya lihat demisian, gamanya lihat demisian ni. Wulakang kumek atau arah je cok. Wulakang kunin, shantam atau arah cok. Shantam atau arah jira je cok. Kakak. Mana fakarat tiba fana? Fakarat tiba fana itu dah gabio ke nojana je. Mereka kita sekarang gotani, ada buat rasa sanis. Akak segera cuci kanal le. Kau tu gamana le? Tanah le, akak segera. Ega kan apa ammo gam garam demna? Amma ke demna ammo kanar ralle aku suatu orang nejo. Esy amma le aku makan agama seniti argarsiv ne kite cikali kanati meter shanta majinne jirra shanta majidu tamu cikali kanat jirra gaman idde mesani gaman idde mesan jenir amma le aku masan akas bahan nejo kanas. Amma wan gomu kam namo daga ke nejo ayam misti kanah misti kita sarat le aku makan sarat tiba sarat le mba kunjidu ta wanti jidu kanah kunin him baya. Dagang kena kasih objek sama itu. Borik otang, otong. Amma kan ego jenim bodoh, waktu itu anu islopi lula lefah lala tu tu itu ane itu. Karena lula lefah lala je tu kan. Lula lefah lala. Amma kana wanti dajir rufi metera gad jala olisan olkamne kagubana kanoga gabuhne lutula bishani jigasan arganecho. Esy lutula bishani kana amma kita ganu yo achiti. Okay. Esy amma kana jala olak kanecho. Awarta misari harga ni rezeki. Amma ika untuk lihat harga cewa karena safar rezeki lah. Untuk lihat harga cewa ini aku amma safar rezeki na. Oleh fagen isah ikan ammo oleh nisa mereka najis te. Awarta misari. Sentimeter awarta misari tak ya. Nanti. Sentimeter awarta misari kata amma mal guna kun oleh. Oleh. Gara garumma oleh. Ira. Dairin nisa, yokan dalgen nisa meka, metera meka kun, han nisa. Kudan. Kudan ini tu, metera kudan jenan. Kan agar metera yo debifnu, dua tu ka afur sadi, metera tajecu. Kan ammo metera kudan yo hirre kanet, kudan imbaif. Kudan imbaif. Kan yo go ne, nulisa arga curaf, riba, ba isu riba tu yo go, afur tami sadi hidufa, afur kapti sadi. Rupanya corun nuli pun. Argitani, afur kapti sadi rupun isa. Dagang kunifi, dagang kun haga molir rah akad erat nutta gar si saja. Nutta gar saja. Karena nuli isa meka afur kapti sadi. Afur kapti sadi. Sadi persenti rupanya corun nuli isa afur kapti sadi. Lepas pun jadi. Lepas afur tu kasadi yota u. Daga af daga mo jidu molir rah fakih isa mo metra sudoma thay cor. Esy amma boda moye daga hinko farra bishan gubakana ngasena akarati ko farama biyen afoti ba kan ona bola kan silashi ko na sababanis biyen romni olola lungu bana dufe akka shara share lafen kukkun sutan ha senu esy bifu makanan daga biyo akarati yo hojanne
biye kenalle nu egama lole ani taragame imbadu sanyi muka garagara alle asira tiyoda amne sirriti nukunun fama biye kenalle himbarechisa gama bratin dagan kuni bishan gara bratin asigale edo khanat bishan akka ture lefti bonani le nu yala himbani nu tasaitu eshi ega daga karatu janne dagan inni jalqaba sirriti kojetu makka kana gadi fageni daga kana ammo metrani 50 santimetri ta metran 50 santimetra ta 50 santimetri 50 kana ta iraicho ega akka ganne ba inni sale shantama badinisa afan sa badin gubban le shantama gubbaga dille shantama gubbaga dille shantama afan sa le badinisa santimetre shantama cho ega gamasi banamo dagar hojetame biye nega amsa gubbaga dargane fi ega afan badin 50 sa argane boda biye gamanat bayira ega baye dandi oknan turre gababdu biye kun tokoje boda kana ka horif mal ballele kada chane fi santimetre didama biye boler rasiqet tulamecho santimetre didama qofa boler rasiqet tulama akabifa margetani kanajecho santimetre didama yojenu kunot santimetre didama gari da akahorin itinde horin illet biyet indachasu asiras demtokko tokko akara demu ndandaecho indema innakarat bayecho ama biyeni kun kaske sabaye asiratti tulame argamu kuni indi kun illey kafitanisa kun yecho duddisa gubban kun santimetra shantamu maecho santimetru ma shantamu maecho kunoti bire shantama arga irtani santimetra shantama maecho gubban isa okay jalli isa jalli sa mo metra tokko furata kanecho ni metra tokko furata echo kun asigadi acha kana metra tokko furate jira acharki acharki ji achibas kunoti metra tokko furater badin jalaacho eshi olkaen sibiyo ammo ka kana ammo olkaen sibiyo li ammo akko bi faqara dudisa gubban kanen kani santimetra shanta mecho olkom sibiyo cho olkom sibiyo kun santimetra shanta ma yecho kun santimetra shanta ma yecho olkom si kun kanaf hali itindaga hojjetani bi faqana yecho gama biratin ammo buani biye kana mali ojenne toko bishan bolasan gute olbaye akka dafede kana dige wa lafan shara sharefi gaecho ingargarecho lama famo atikilti muka garagara toko azgubati kununsine biye fi biye kenale akke egenu gargaraecho ega bona geso daga kana humna nama ba etin hojjata olle jira akkana bare chifne midasine hojjanne jira daga kanarra faida mal argadda akkasuma le namni faida mal irra argata jettani yaddani daga kanarra eye ini bisa bua daga biyo kabukana tokofa dikama biyo nu ega lama fa gabinda biyo nu ega sadafa mo bikiltu sorata lewoni tiftaw asiratti damni lewoni bakka kenno fi nugargara arfa fa mo kote bulan masa fi kesati daga biyo kana yo base omisha fi omistuma akadabalu fi bishan aske silitsun gize dera fi lakka sit jirate fayedu fi nugargarecho ega guya da huji imiso masulula kesa kesa yo mo bi daga biyo hojjatani arsa humna kesan arsa gotani gare fshane ke sanin ijaramtani huji kanawan adda hojjetani maqa kiyaf maqa wajira qonna ana arsina gelletin ujfada isinin jeda galato masini sogumma ke sinin bran barinati uli hajran.